Tole kabajam tura tura kenya arramu kopi ayana berakuma lama afkura lama olin kawal kabat kopi yarubashanan sisa te bonitu burat kawanesini dianetin jira kopi cimal kanjetan yojratan afga figa gababa awasa magala kenya olin taudan isini olin gona tutin kesa nolin atau jachur garu kan isin dagat tenerobai subscribe gochura gatu subscribe bi irruma jeda arka kesa nintuka dibetho ko yusin ingkab sisu subscribe share yogotan nunimo kopi bebreda itibubnes akasini dianetinuf amile nuta jechur amma kallatiman gara afga figa baba itisin dabarsina mejra tuti magala kana amma muwa esani bi ko jirti sin dabarsina turtin ge san noli jina taw amma dumati turti gari sin injira tole ka bajam tudara otu kenya amma shamarrin tokko nucinan dufatin jirti ishe wolin ga fif debita tisa turtin ge san noli na taw tole magan kenyura naila dimasu garo naila dimasu garo jin turti gata sin da ge fasa kenya no jin turti gare kasin gota na wi gudan kaba YouTube gen subscribe go chunda gatina tole ga fingo ni jal kaba kuben afan romo e rojal kaba tif e nyutu kalek e abdi saga tole kuben afan romo kuben du bachistu afan romo mek torba torba tole general ta desambru bara mek waregam kumala mafi sadi kumala maf sadi tole ijoolleen shamarranii yeroo ol argan maal maal fa'aa sa'utee yaaddu? Waa'ee ijoollee dhiiraa odeessu ka. Maal jechuudha waa'ee ijoollee dhiiraa? Inni kun hin bareeda, inni kun qal'aa sheeppiin sagana akkasii, inni kun bifisaa akkasii, dhiisaa, millisaa, maaloo isaa, waan akkasii haasofna. Waan akkasii haasofna tole. Eshi. Ammatu namni tokko siin fuudha siin jedhe. Maal ittiin jetta? Diyaasporaa? Diyaasporaan siin fuudhatu siin jedhe maal ittiin jettame? Diyaasporaa nama meeshaa sanuma laata. Anyways. Tineeru? Tineeru moju? Tineeru dura jedhee sooromuun barbaada. As keessatti hojjechuu barbaada jechuudha. Tole. Ati yeroo jalqabaaf nama eessatti jaallatte? Ani nama kanan jaalladhe gabaa keessanatti fakkaata. Gabaa keessatti? Tole. Mana nyaataa buluu moo mana haadhaa buluu wayyaatta? Mana nyaataa buluu. Mana nyaataa buluu wayyaa? Nyaachuudha mana keessa deemanii nyaachuu mana haadhanii qooda harka ofirraa fixan. Harka ofirraa fixuurra mana keessa deemanii nyaachaa buluu wayyu. Tole yuunivarsiitiin Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaatiif barnoota afaan Oromoo sadarkaa dippiloomiidhaan laate yuunivarsiitii eessaadha? Asoosaa yuunivarsiitii. Asoosaa yuunivarsiitii tole ammaati utuu isaatii sadii booda duuta siin jedhani maal goota addunyaa kanarratti? Qoricha koronaan argadheeru sana isa yeroo darbe barreesseen ture fuula feesbuukii kooti irratti isaanii irra deebi'e poostii godha. Irra deebite poostii gootee duutaa jechuudha. Toleedhuma irratti namoota ayyaana waggaa kanaan baga ittiin sin ga'e jettu yoo qabaatte ija kaameeraa keessatti sodaa tokko malee ilaaliiti. Baga ittiin sin ga'e dhiin. Uummanni koo biyya keessaaf biyya alaa jirtan baga keessa isinii jechuun barbaada. Amantiidhaan otoo waliin qoodiin kutaadhaan otoo waliin qoodiin ayyaana keessa na olii wajjin dabarsaa akkan isin jaalladhumoo isin iyyuu beektu. Tole guddaa galatoomii ayyaana ayyaana gaarii siif haa ta'u. Tole siifilleen. Siifilleen. Eessa deemaa jirta turte? Asii asii ol ba'een lukkuu bitachuu deemaa jira. Lukkuu bitachuu agarti lukkuu mi'oofte itti gaa turtiin kee lukkuu jina ta'uu siin jira. Dhaabbadhaa dheetu taala kun silkii kaayee gurraraa lafa kaayee gaaffii si gaafannaa gaaffii fi yamamaadha. Yamamaadha. Sagalee kee guddisa. Yamamaadha. Yamamaadha tole maqaan keenyu ture? Abdii Gammachiisa. Abdii Gammachiisa eessa jiraata? Magaalaa Mandii jiraata Abdii. Magaalaa Mandii jiraata. Meeqa ta'anii jiraatu? Meeqa ta'anii maatii maa wajjin jiraata. Jiraata ta'ee nama tokko turte garuu. Tole gaaffii si gaafanna. Akka keetti mana haadhaa buluu moo mana nyaataa buluu hojjetta? Mana haadhaa buluu dhaga. Mana haadhaa buluu. Mana haadhaa buluu. Inni amantaa dhibbaa dhibba? Mana haadhaa buluu. Mana nyaataa buluu wayyu? Lakki maal jechuun hoteelaa fi mana haadha ofii wayya ga'a. Mana haadhaa moo? Okay isa taa'ee haadhaan hin qabne ko. Mana nyaataa buluurraa lamaan saarra'uu akkas miti ka. Mana nyaataa mana akkasidha. Tole eshi jaallachuu moo jaallatamuutu caalatee yaadde? Okay akka kootti lamaan isaa gaariidha garuu jaallachuu gaariidha akka kootti. Jaallachuu gaarii maalirraan kaatee jaallachuu gaarii?
jechuuni bakka haala tokko tokko jira jaallachuuf jaallatamuu umuriiti keessattuu irratti hundaa jedhee yaada. Amma maatti nama meeqa jaallatti? Amma maatti nama jaalladhe ngahu garuu nan jaalladha dee yaada gaa. Si ganaa jaallachuuf jechuudha? Ishi. Kutaa meeqa baratti? Ani amma fixeera. Fixeetti? Qubee afaan Oromoo aati hanga zeddiitti naa jetta. Aati hanga zeddiitti naa jetta jechuudha. Kaarri kudha niinsi badhaasa. Aati amma zeddiitti naa jette naan qubee kaardii kudha niinsi badhaasa jechuudha. A, B, C, D, E, G, H, I, J, L, M, O, P. Babbaddeeti Liisa. Qubee afaan Oromoo hin beektu? Xinnoo xinnoo na rakkiste iddoon barumsa dhaabee tureera. Guddaa galatoomi ayyaana kana. Ayyaana kana ajji wal qabsiistee nama ittiin baga ittiin singeettu yoo jiraate karaa si dabarfachuu hin dandeessu. Uummatuma Oromoo maraanii waga ittiin singeechuun barbaada. Nama meeqa harka qalleeyyuusa gargaaruuf fedha qabda ayyaana kanatti? Harka qalloota gargaaruuf durumaa fedha qaba nan gargaaras. Nan gargaarta. Ayyaana ayyaana gaarii siif haa ta'u fataa deemsa keetti fuuf. Tole maqaan keenyu ture? Maqaan koo Oromiyaa Malkaamuu jedhama. Sagalee kee ol nu kaasi maa inni Oromiyaa Malkaamuu eeguu dhoosi taree? Oromiyaa Malkaamuu jedhama. Tole isa jiraataa isa irraa dhufte? Asuma magaalaa Mandi. Asuma magaalaa Mandi sagalee isa dhaggeeffattoota keenya dhagaafitti eertitee hin beeku sagaleen ishee xiqqaadhaa nutti hin gadinaa isiniin jenna. Tole gaaffii si gaafannaa? Gaaffii keenya nu deebisuuf yamtura? Yamtura. Tole gaaffii si gaafannu itti deebina. Tole magaalaa Mandi hin jiraadhaan an jette? Jechumti Mandii jedhu maalirraan kee moggee? Jecha mandiira jedhuudhaa dhufe. Jecha mandiira yookiin walitti qabama saawwan baay'ee kan jedhamu namichi saawwa baay'ee qabu gatii turee fi achirraa dhufe. Tore. Oromoo jennee, Oromiyaa yoo jenne, uummattoota kibbaa jennee maal jenna? Benishaangul. Uummattoota kibbaa jennee Benishaangul jenna? Tole. Afaan Oromoo akkamitti guddata jettee yaadda? Akkamitti Afaan Oromoo guddisna jettee yaadda? Afaan Oromoo itti qotu bishaan obaasuu barbaada. Bishaan obaasuu barbaada. Afaan hin siin jedhee? Afaanumti guddachuudhaaf kunuunsa barbaada siin jechuudha. Tole okay. Afaan guddachuuf kunuunsa barbaada jechaa jirti. Tole gaaffiin koonni biraan jaallachuu moo jaallatamuutu caala jettee yaadda? Jaallachuu caala. Maaliif? Jaallachuu keessa jaallatamuunis gatii turuuf. Jaallatamuun jechuudha. Ijoolleen shamarranii gaafa olii isaanii bira ga'an. Waa'ee maalii haasofte? Ijoolleen shamarranii gaafa ol bira ga'anii akkamittiin akka jireenya isaanii fooyyessan haasofa. Dhugaa magee dubbatu? Maama sirriidha. Jechuun amaloota namaa faarratti dubbanna. Amala akkamii? Amala namaa waan namni godhe amalli sun akkamitti sirrachuu qaba faa jennee mari'anna. Waan akkasii mari'attee jechuudha. Ijoollee dhiiraa irratti amala jibbitu tokko natti himi? Amalaan ijoollee dhiiraa irratti jibbu baay'inaani iddoo hundumaa fakkaachuu isaanii. Kan shamarran irratti jibbitu? Kan shamarran irratti jibbuus kanumadha yookiin amanamummaa dha'u. Tole gaaffiin kun biraan qubee afaan Oromoo yeroo jalqabaatiif eenyutu kalaqe? Eeramanne. Onesmoos. Onesmoos? Tole Onesmoos jette gaaffii biraanaa fidde. Haadhi manaan Onesmoos isheen jalqabaa eenyu jedhamti? Asteer Gannoo. Asteer Gannoo? Aadaa ishee? Natti fakkaata. Asteer Gannoo. Natti fakkaata. Sitti fakkaata. Tole ishii ayyaana kanaan nama meeqa afaan gargaarattee yaadda? Amma humna gootiitti namoota lamaan sadan tokkoon gargaarattee yaadda. Nama lamaan sadan tokkoon gargaarataa jechuudha. Tole nama baay'ee jaallatu karaa miidiyaa kanaa baga ittiin singee nama itti qabda? Eeyyee. Ittiin jechuu dandeessa? Haadha koo baay'insa jaalladha. Har'a qabuun koo sababa keetti ayyaana gaarii. Yuutuubiin fayyadamu garuu? Ittiin argisiisa. Ittiin agarsiifatte. Guddaa galatoomii ayyaana gaarii siin jedha. Tole kabajamaa taatee bajaajii kee dhaabdee hojii dhiistee nu waliin interviyuu gochuu kee guddaa si galateeffannaa? Sunis guddaa galatoomaan siniin jedha. Ayyee gaaffii tokko tokko si gaafannaa ayyamamaadha? Danda'ama. Tole gaaffiin koo inni jalqabaa maqaan kee ture garuu? Maqaan koo maal si godha gaaffii nan gaafattu? Jechuun maqaan dirqama nama barbaachisa. Sanyii.
sanyi baka oromo afan oromo te usan bae barbade nture tole kube ma afan oromo ra jalkam kube na afan oromo amchi jalka ba kube afan oromo kale ke nyu jeram ana eh ana sinamo tole ga bi brant de barra kube ndu ba chiftun afan oromo me kada shani rasi risu ndando shan eh tole ish Dr. Ali Birra, hospital kam keessatti qoricha dhibee sammuu argatan? Hin beeku. Hin beeku. Hospitaala ma beektu hin qabdu? Hospitaala inni qoricha keessatti argate hin beeku. Ishi. Atileet Saalihaa Saamii maraatoonii biyya kam irratti fiiddee kan isheen injifatte? Meksiko. Meksiko. Atileet Saalihaa Saamii? Ishi. Ijoollee durbaarratti amala jibbitu tokko natti? Amalli jibbu fakkeessu. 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 Fakkeessu gaafa jettu akkam faati? Fakkeessisitti agarsiisuudhaafi deemsa gaafata yookiin akshinii. Gochaa jechuudha fakkeessu jechuun. Ta'anii argamuu dhiisuu jechuu barbaadeen. Ta'anii argamuu dhiisuu. Ijoollee durbaarratti amala jibbitu qabda? Amalli hin jibbu namni amala qabu qofaan otoo jiraate gaarii natti fakkaata. Irra jireessi ijoollee shamarranis ta'e dhiiraas achi dhuftee yookaan immoo siivilaayizeeshiniidha jedhamee amala fudhatu malee amala qabaniini yookiin immoo taatee safuudhaan namni deemu hin jiru. Safuudhaan namni deemu. Guddaa galatoomu. Gaaffiin koo ni jalqabaa. Tartiiba qubee afaan Oromoo beektaa? Faa jennee gaayoo jennee? Uu jennee maal jenna? Uu jennee yaanna. Uu jennee yaa jenna. Dhumarratti ayyaana kanaan nama baga ittiin siin geejjettu qabda? Anoo namuma ayyaanni jiraayi. Ayyaana kana ayyaanaaf ni horaa baaramee baga si geejje ittiin siin jennee jalqabne. Erga siniin ayyaanessitu ta'e baga ittiin siin ga'e. Ani garuu ayyaanan beeku. Ayyaanan beeku? Kaameeraa maaliidhaan baga ittiin siin ga'e jedha. Lammataan immoo suma mataa keetiin baga ittiin siin ga'e. Siinis baga ittiin siin ga'e. Thank you. Guddaa kanatti hojii keedhaaf deeka kanatti hojii naas ooke. Dhumarratti afaan Oromoo guddisuuf maal faayoo goone ariif hidhatte? Gaariidhatte? Dhugaadha. Kun gaaffii siireessi ta'edha. Afaan Oromoo dhaanii gaaffii gaafachuus ta'e yookaan immoo Firaankii gochuudhaafi afaanuma keetiin yoo gaaffiis ta'e baacoos sirbas ta'e afaan Oromoodhaan goonaan ni guddata. Guddaa galatoomu. Si lixi. Eelaa kunoo lixi. Sokki. Beenu. Nandeema. Beenu. Tole kabajamtoota daawwattoota keenyaa ammas qophiin keenya akkuma itti fufetti jira. Amma immoo ishee kana wajjin turtii taasisna ammas nu waliin turaa isin hin jenne. Maqaan keenya ture? Dursaa carraa kana laachuu kee fi guddaan si galateeffadha. As gannaa hojjaa koo gabaabaadha. Maqaan koo Rehoobootiin jedhama. Maqaan kee Rehoobot eessarraa dhuftee eessa jiraatta? Ani biyyi koo Andiidha. Magaalaan koo Dachaa Balaadha. Gaaffii tokko tokko si gaafannaa. Gaaffii sana akkati nu deebiftu si gaafannaa. Gaaffiin koo ni jalqabaan. Qubee waa'ee afaan Oromoo irraa jalqabna. Qubee afaan Oromoo eenyutu kalaqe? Eenyutu kalaqe gaaffii baay'ee bareedaadha. Eenyu akka kalaqe amma ammaatti namni bareen jiru. Hundi keenya dhalannee kaanee hin argine. Amma irraatti namni kalaqe hin beennu. Abbeen koo na dura hin argee kalaqameessaa akaakaan koo na argee akaakayyuun koo na argee abaabiloonni koo na argan. Abaluu isaan beektu jechuudha. Beekamu. Beekamu. Tole gaaffii koo inni biraan amala dhiira irratti jibbitu tokko natti. Amala dhiira irratti jibbu. Amalan irratti jibbu. Jira. Soba. Soba. Natti hin tolu. Soba asitti hin tolu. Natti hin tolu. Tole amala shamarran irratti jibbitu. Amalan shamarran irratti jibbu'an yeroo baay'ee. Amanamummaa dhabu. Amanamummaa dhabu. Tole. Gaaffii walii galaatti hin darbu. Atileet Saalihaa Saamii biyya kamitti maraatoonii injifatte? Biyya guddichaa ni yaadadha. Saalihaa Saamii mini? Fiiddeetti. Nan yaadadha. Ani iddoo isaan argine dhiifa manaa godhe televizyiinii keessatti osoo isheen sirbitee fiigaa jirtu hin arge. Biyya isaan beekan.
galatoome ish akata sirna gadat deballe kan unjin umri meqa meqa giddu saddet ha saddet tole carra kan argachu ket nama bagatin singe jetu qabda ye ni jiru bagawa qayotin sininge e darba jiraada kana cala baragaritti ce anje tole gudda galatoome demsa ket fufu dandes tole gudda gala toma etudem tani da bachu kesani bi nagara arkana ngabi arkana ngabi corona da tole makan kenyu ture makan ko obsinetin jana ma garu na moni tokko tokko gati ba yira jalata ni fi echun wan ba jalata ni tinama ka question ni tena ni na yero ba ye okay anuma malon jana ma garu mo sheni yero ba yizo bo gorso gor gudda ar gatte bette o getti nan jette tole amma wa yo getti amma lo ma lo ga di za amma wa nan se wora barut tifumna azab durakinan kabu gafiko magan ki obsinete ati yewete ogeti oromo na kan ziyaruti tole gafin goni jalqaba qube afan oromo enyu tu kaleqed okay ishe ragano qube afan oromo kutata ko fati bersisati abdet ato shibre oh my god ishe gafin goni lamafan afan oromo dubachun barakam jalqabe duwa torbana inko kolaf kuda me baraja torb okay entini yero na fambare yero ta fambart tole honest most nasib eh adi manansa shenjal qaba enyu jeramti nasse ato furtu dabdanitu tole gafi kan bra namajala tebeta sat jalat ani gafame sat jalat debeta rangade wonni betai achumani kuni achunko gafu manalade chiko tarme mako kesa gafu ngadbe gafu sanan jalatte namamu namada ka nanargi gafu sanan nargi namargi embekon tole to nama esti jalatte ke ani nama kutashanti shen jalatte kutashanti shen jalatte tole general tadesa birun jechi general tadesa biru kesa tokona jechu ndesa jechi general tadesa okay mbaye daka tokona jeni njene tok General Taddasa Birruun jechanni kweeti ni fayyadame keessa jecha tokko waan inni Oromoof dhaamsa dabarse. Beeku. Ato. Akkeere. Kudha sagali jaatami sadii dhaawo. Akkeere. Lammiin barate. Edetti fayyadame ala lamman. Maasii jinna keenya yoo maalati yaadatu. Maal gaafas gurra koon qabne. Walillooli naa ka. Gurra keen qabne noo. Lammiin barate. Qo'ate are abde kudha sagal jaatami sadii lammiin barate gaaffii mirgaa gaafatam naamin waan akkasii lammiin barate gaaffii mirgaa gaafata tole taaddasaare yoo laakii taaddaluun jedhe gaaffii koonni biraan akka sirna seera gadaa oromootti foollee kan hin jenne umurii meeqa amma meeqaatti gaaddamii lama balakkaa ato 23 tole carraa kan argachuu keessaniif dhaamsa baga ittiin singee namatti hin dabarsitaniif qabdu nama hunduma oromtoota qoma hundumaan iyyuu gaggeessanii yenna. Ato. Ani gaa eessaa seessaa saaraa dhaan uummatu gaba jette malee hunduma nama addunyaan irra duraanii baga geessanii jechuun barbaada. Baga geessanii. Jechuun isaaniif saaraa dha kabajachaa jiran malee dhimma isaanii lakkoofsa biraa gochaa jiru. Namoota rakkattoota gargaaruuf akkam fedha qabdaa ayyaana kana. Hin qabu ka garuu nan gargaara bakka sirriitti jechuun. Rakkattoota nan gargaara garuu tumame yeroo gargaaru kan maatii makeessaa. Manuma keessaatu jalqabneeti fakkeenyaaf yeroo gargaarsa gargaartanii utuma bakka jalqabdanii baay'ee natti tola jechuun tu jalqabdanii. Tole ato. Jechuun gargaarsa namoota gargaaruuf baay'ee fedhii guddaan qaba garuu gaa hin qabu. Hin qabdu. Ofii makorraatu hin jalqabne itti tola leeyyaadha. Rakkataa gargaara guddaa galatooma ayyaana gaarii siniif haa ta'u.